bakka jirtan marattu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu sinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. OMN guyyaa dhaabbatee ture tumsa keessan walirraa hin cinneen har'a ga'ee kunoo waggaa 14ffaa dhaloota isaa kabajachuuf jira. Har'as tumsi keessan miidiyaa kanaaf murteessaa fi waan filannoo hin qabne ta'uu isin yaadachiisuu feena. Kanaafis filannoowwan OMN itti tumsitan garaa garaa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan ka itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenyarratti argamudha. Kanammoo YouTube OMN gaaf bantan profaayilii yookiin eenyummeessa YouTube OMN bakka agarsiisuu gaditti argattu. Warri fayyadama YouTube irratti hubannoo gaa hin qabne adeemsa kana hordofaa. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii profaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasaa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaa shanii kaasee filannoowwan garaa garaa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Hundeeffama isaarraa kaasee namoonni bifa kanaan miseensummaa guutuudhaan akkasumas supparchaatii fi istiikarii bitachuun OMN deeggaraa turanii fi jiran warra kanneeni. Miseensonni OMN kunneen ulfaadhaa isiniin jenna. Warri kunis nutti dabalamuudhaan miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa. Guyyoo Abrahaamiif yeroon Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irraa qophii odeessaalee haguyyaa kam sardaatiin walitti dachaanee jirra. Daawwattoota keenya kabajamoon bagnagaan dhuftan ol duuda bagnagaan dhuftan sanillee. Har'a ajandaa gugurdaa lama qabna. Ajandaa keenya jalqabaa bishaatu nu beeksisa. Ajandaa keenya isuma mat-duree gubbaatti erga kanaa weerara lafa Oromiyaa irratti kan xiyyeeffannu humnooti Amaaraa waggoota darbaniif erguma jijjiiramni sirnaa dhufees lafa Oromiyaa kutaalee hedduutti xiyyeeffachuudhaan weerara daangaa yookiin immoo qabiyyee hedduu gochaatti kan jiranii qabiyyee deebisiisuun pilaanii A isaanii akka ture Biraanuu Juulaa Tibbanaa miidiyaa irratti ibsa kennaniin ibsanii jiranii qabiyyee lammaffaa yookiin pilaan B. Aangoo masaraa rakkiloo dhuunfachuudha. Waan weerara lafa Oromiyaa wajjin walqabatu irratti xiyyeeffannee dubbanna. Itoophiyaan gara wal waraansa birootti cehuudhaaf carraan qabdu bal'aa ta'u gabaasaaleen kallattii adda addaatiin ba'aa jiraniin mul'isu. Kanaaf ammoo tokkoffaa sochiin hidhannoo biyya keessatti naannolee garaagaraa keessatti deemaa jiran gara wal waraansaatti ceesisuu danda'u biyyatti yaaddoonii jedhu kan foreign policyin banaa bifa xiinxalaatiin dhiheessani jira. Gama kan biraatiin xiinxalli takka biyyoolessaa Ameerikaa biyyattii keessatti keessuma wal dhabbeen daangaa wal waraansa biroo dhaluu malaa jechuudha. Yaaddoo qabu ibsaatii kan jiru dhimma kanaa gara duubaatti ilaallu ta'a. Ayyee kan malee illee to'annoo waliigaltee Pirootooriyaa booda gamtaan Afrikaa dhiyeen kan gaggeessu hordofee biyyootii G7 jedhaman dhaabbata gamtaa Awurooppaa dabalatee ibsa waloo baasanii jiran ibsa waloo kanaanii wantoota gammaa tarkaa fi bareeda deemamiin jira. Hataatu ta'uu hanqinnooti jiranillee ni jirani. Hanqinni kanallee sirreessaa dhaamsichaa dabarsanii jirani. Kanallee boodirra akkatti foomna taatu qophiilee keenya daawwachuuf hiriyoota isaanii qooduuf karaa YouTube OMN hordoftoota 1600 caalaa jirra jugulaan nu argattu YouTube keenya jajjabee. Subscribe godhaa hiriyoota isaanii qooda dabalataan ammoo miseensotaan membership OMN galmeeffanii jijiyaan waggaatti laguu dandeettan OMN tumsuu ni dandeettu. Sagantaaleen keenya karaa biraatiin full Facebook OMN irratti ni darbu. Hordoftoota 2,700,000 illee nu hordofuu nu daawwachuu dandeettu jechuu ajandaa gugurdaa lamaan har'aa filannee darbuun duratti odeessa gabaabaa tokko qabna. Odeessa keenya gabaabaan har'aa manni marii bakka bu'ootu uummataa horadha taa'ee miseensaa mammaricha katae ab Kiristaan Taaddalee mirgi mataa fudhatusa kaasee jira. Kiristaan Taaddalee bakka bu'aanii paartii mormituu Amaaraa ABN jedhamu irraa bara 2021 muummichi ministeera dudduuba Jabee paarlaama seenkuninii dhiyeen kan qabamanidha. Seenuusan yaadatama namni kun amma naannoo jii torbaatiif wankii jira. Garee hidhattoota Amaaraa faannota ammaanta mootummaa walaatu gurmeessee beesseen gargaaree karaa kakkaatiin magaala Finfinnee keessattumsi jedhamuun qabamee hidhaa darbatame. Jalqaba irratti qorannoo yakka federaalaa haa magaala Finfinneetti argamutti eegedhaan booda achiin booda qabanii Awaash Arbaa geessamuusaa dubbatama. Namni kun ammoo eegaa Awaash Arbaa darbatame rakkoo fayyaa kakkaatiif saaxilamaa turuusaallee maatiin irra deddeebi'anii dubbatu.
يرون إيوتياس موتومان إثيوبيا مرمتوت فلان نورت رماتشو ديدانكو فدونتاني مرمتوتا موميت منسرا الجباني دو دوبان برجوما إسا ملكيساني في اللي غرغلاني بيخا ورات ترغما سنكيزة توقاب كريستان تادليتي إسمالي اللي نميتشيس والي مبارتم أبنتان كيسا بحالما سيني دكتور دستالي جاني اللي ينوخان كي بوساني خمالي كوندالتوتي نانو أمارا لم خا ممارينا نيكا إررا ونيد أبا يوهانيس بيالو أكم خانا بكبوا بلشيس مقال في مفنيتي خا جيرو خبرالين والومالي الأمجرة ورومي الرابطة ايدن دادة بلاتي ميسين سوتي مماري بكبوتو متا كسوماس ميسين سوتي جافيو خام مماري نانولي الدون ساني خلاكوف سان شنج آلان ساتي عمان تنماني لا ترقمو مني ماري بكبوتو متا خونيني خورسا غدلي قراني تروبيسو قيار نتاين عب كريستان تادلي مرق متامو الرمولكي أفاني لينجا خاي جيتشو دنديتا أوديسي غباباني كامنو خانوم واني سدابل تايونكا واني خلطو مانگار أوديسي غوردار نافلن نيت دبرا أوديسي خينيني جالك أبا ويرا لف أوروميا تغارين لطوت فانو يروت إيرا في أوروميا خلطا كاكاتي ويرا رورا ترغمتي خايو أوروميان أركيج ألمانو خين جلون لط أوروميا إرده ديبي نليل راواتينا مدوفت لف لوغا لك أبا چونسيني آده تما غرا كابا غلان شوا كابا أوروميا غرا سلالة غلان إرده ديبي نليل راواتي لبونا مدودر بفات دوبتما ديان كان مونام لاكوبسان إبتو كوبسا دي تم چالو كامسيته من برنوتا غلچون كارشي توبيا كوم إبتو كوبشان تما كوم إبلاما غافتشو جرتي جلان فانو جبدو ريباسو جرتو جبدو غومرا بوفته أوروميا جيك ورد ترغم تابرا يا غلطومي لفا ويرافسات لما جران كيسا توقع انا در را كان بودنا سلالي نانو اماراتي والدانجي سودا انا كانت ردد ديبين عليلان راواتا من موتا هدو وباسي جرا لفتي غندوتا انا كان كيسا جران باينيس امنوتا كان ويرارامني جراني دابلين هدون دي غواني جراني اكاسوما سيمون ناموتي اكاقويون كاسي لبتا كوفسا ديتا متان توربان كان كيسا علي لا تربان دربي خاصي انا كان كيستي ايغلامين وكان فماني نغا غبري كوما ديباتو كوفي شانتا ماغا كوما ديبالا ماغا فتاتي جيرو همنوني كونيني انا ني دراغا انا نانو اماراتي ولدانغستو في انا حواسي اماراس حواسي اورموس بلنا كيس جراتودا وغوتا ديواس كيسما ارغا منستري مومي ابي امر غرانغوتي في اس كوري درا ديبسيو كينمو يدر راس ملاش كوميتي جرا مجارودان انا دراتان انفچود افسوچي غوداتورانين هاغا هيدانوت چاسا موتو مدولته ديكرس غودا مافي تورين انا كنا بيدركا نيجرني لفتيانيچا غندوتي دونما منچاتي غودا كيسومي ساتيجرو ويدون انا سنرا نوغي غبابنا ني سيني غرا ديموت كنا ولقبلن بلنا نرادو بتوت دين وي بال وي بال وي نما كينيا وي تشدي وي مغان مغان غدي انا لا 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 اله الا الله لا لا غديك لا اله مانغو غراكو ما توكو في تاني رجو تراني كيسا ديم لا لا غرو هما غري كان لا لا غدي مانغو برتقانه موزي ون وانت سانا فنجر مكا غانا غاو كان اعوذ بالله ودي كان لا لا مال سان بلسك حرام عرفه مكو انا ما جديم بايك ويدلما مهمت ويدلما يي ولا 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 لا ديما هو ويدلما كرتني
kan isaami carraa hafee ammoo bifa kanaan ibiddaa itti naqanii barbadeessu kan ooyiruu irra jirullee immoo bifa kanaan mancaasaniiti kan isaanii balleessaa jiranii uummanni buqqa'aa jira. Dhaabbileen tajaajila hawaasaa guyyaa guyyaadhaan mancaa'aati kan isaanii jiranii. Egaa uummanni aanaadarraa waggaa 4 guutuu jechuun bifa danda'amuun bifa kanaan garatti birus dhabee rakkoo hammaataa keessatti bu'eeti kan jiru. Kan tibbanaa kun immoo hedduu waan nama gaddisiisudha gochi garasitti ta'aa jiru. Duula qindaa'aa walitti fufiinsaan gaggeeffamaa jiru kanaan ajjeechaaf mancaatii qabeenyaadhaan jinatti ammammaa wanni yaadde isaa ta'ee jiru. Lammiilee butanii ukkaamsanii itti maallaqa gaafachuudha. Anicha keessa namoonni 180 caalan tibbana ukkaamfamanii jiraachuudha kan dhagahaa jirru. Dhattoonni kunneen namoota ukkaamsan kanatti tokkoon tokkoon isaaniitti akkuma guyyoon jalqabas tuqe birrii 150 hanga 200 kaffaltan malee gadsiin lakkifnu jechuudhaan dararaa jiraachuu isaaniidha kan nageenyu. Haadholiin ulfaallee keessa turanii haadholiin ulfaalamallee achi keessatti bakka ukkaamfamanii jiran. Da'uu isaaniidha kan ibsamaati jiru. Namni 186 ukkaanfamee agammaatti dhimmi kun xiyyeeffannoo argachuudhaaf hin dandeenye, ajandaallee ta'uudhaaf hin dandeenye. Miidiyaa dhumti waan kana gabaasellee OMN faddisi istaandaardii irraan kan hafe ani miidiyaa biraa hin argine. Biyya biraatti osoo ta'e yookaan saba biraa irratti taatee raawwatame osoo ta'e garuu wanni kun hammami akka eeyyee guddaa uumuu fi ajandaa miidiyaalee ijoo akka inni ta'uudhaaf danda'u tilmaamuun nama hin dhibu. Gabaasni addis istaandaardii miidiyaa kanarratti dhimma kanarratti gabaase akka mul'isutti adeellaa bitooteessa 7/2024 gandoo taanicha 3 keessatti raawwatameen lubbuun namoota 9 darbee hedduunis madaanii qabeenyi guddaanis manca'ee kan inni jiru. Adeellaan kun gandoota jiruu dadaa warreen gabroo fi maqantaa waariyoo jedhaman keessatti raawwatamu isaati gabaasni kun kan inni mul'isu. Keessattuu ganda jiruu dadaa jedhamu keessatti manneen jireenyaa guutummaan guutuutti barbadaa'uun loowwan 400 ol saamamanii akkasumas bu'uuraaleen misooma hedduun manca'anii jiraachuu jiraattota wabeeffachuun kan inni gabaase. Ergasii haleellaa raawwatameen jechuunis bitootessa 7 haleellaa raawwatame asitti. Gochi kun cuufuun gandoota 3 kanneen kana nama maqaa isaanii eera jiruu dadaa warreen gabroo fi maanqantaa waariyoo gandoota jedhaman keessaati namoonni 186 kun ukkaanfamanii kan isaanii fudhatamanii jirani. Yeroo ammaa haalli isaan keessa jiran maatiitti yaaddoo guddaa ta'eeti kan hin jiru. Yeroo kun hundi ta'utti mootummaan callisa filateeti kan jiru. Yaa fannoon haleella kallattii gargaraatiin Oromiyaa irra gaggeessitu akkumtansaa cimsitee jilaan deemuu irratti argamti. Godina Shawaa Kaabaa kallattii Salaalee qofaan otoo hin taane bakka gargaraatiin Shawaa Baha dabalatee Dabri Lixa Oromiyaa dabalatee ammaan tan ammoo gara Arsii Faallee bakka gargaraatti wam wal fakkaataatti deemsifamuu jira. Soo Aleella raawwattee yeroo yeroo namni ijjeessu cinaatti akkuma yoon jedhe Aleella jibitoteessa keessa aanaalee kan 3 keessa goote namni 9 lubbuu dhabu manni gubachuu loowwan 400 ol saamamu hammalee gandoota 3 keessa kun dalagamu jiwumuddee keessa 18 ijjeessanii dheedhumu kan keessatti nam jadhibii madeessu ammaan tan ammoo ijoollee xixiqqoo nadheen uwwa dabalatee nam lakkoofsaan 186 qabanii man barumsa keessatti biyya mootummaa qabde keessa man barumsa keessa gareen shiftaa nama qabde ukkaamsite qarshii 1,150 nam gaafachuun waan baay'ee nama ajaa'ibaate garee tanaa yeroo akka akkaatti qondaaltoti waraan Itoophiyaa akkasumas mootummaan naannootiif mootummaan federaalaalleen. In dhabamsiifnaa faannoo jedhanii qoosan waan qoosa dabarte waan dhabamsiifse hin argine dhuga dubbachuuf faannoon jalqabayyuu buurisii ijaaramisii mootummaarra waan ta'eef
قوي يرو وران تيغراي قودا نيف سنيف فيدمته ريبيرولاس يرو مراس خيسات سفلي فدوتاته موتوما نانيتش سدركسون ديغو دندي تجرتي ومنسون غوتوما قبتت منين دار ياكمتو دبلتنا موت ياكاني متمني جيران ختمورتا دبلته چابسيته وربو بافسون فيدمته ومن غوتو رومي ارتي دول گگيسو جرتي يچو دندينا هردوم گبا سمانتنا او من متن سرگو جرون گدلي روميا گودي ولگبا انا گدا يانا خيستي خونكولاتا ومتا خنقمت الرخيارو لمودمو جربت علي لبن ونمس دي مديسو سي دوبتا ادا گدا يانا انگيزن نميك فيدي ولومان بيد سالالي خيستكم دي ستاندار جر مودغين نميك اني سديتي دوماتي دمي جمداو اما مو جومبتو تي سخذا برخيس نمي سغل لوبود ابو منين گوبچو لوون ساممونكون نيو سي تاو يودا دبي جراجو غارينتو نم نقبد گوتون اوروميا رت يك ججبرا وچ رت رغمتي موتوما نمو دادچو وان دبرت بربديسو دبم سيسو اوجيال گودو وني داني دادن نمر ددبيني موتوما نيتيني اوفتس گبيس وان دبرتي غارينتون امنو في خقبد باديا خيسات تگرگارمتي بكدو شوركي سومرا وچكم فدي جبتو دنديت موتوما فدرالا كي كفانو بلسون قبو كارورا كاسيسين قبو كانجرا سلاري ولتمو ونقام دندوتا اما منچاتي گودان تدقبي انا درا كان كيسات رايان سبيا دابتي قبينيا ميسيسو تشنيتي جدي يوغبت لالا داوتا توري جداني جراني سو شفاني كنا في جرا كفر كفر گوچ جرا اذا توتا كنني اكيكي ويررا كانا يوكيني مو akekida tota nanno amara malakate field marshal ibranu jula tibana ibsa media afkennanin ibsani turan by the akekisani category of amiti akekisani jal qaba plan e kanjedanin werara la fayo kin qabiya amara kanjedan debisisu qabiya amara tiyani kan debisas jiran tigrais nanno le kabiras akekila mafani mo kin plan b kanjedanin ara kilo galuda abiye amara debisio kim plan e kanjera mukanan loga lola hanga yonat gegesanin bakabaye titimilkawa anjera natfakata bayze humna kan salpisne lalu nurranjirat bakewan weraret gegesan kesa kahumni ummata jala dabate lole wallo fi matakal qofada matakalanga toko milkani jirani mabaye fitani manchati gudda qabisani jiran ummata wallo qofatu akek isani akam milkofne fashales tokuma qabufi jabina qabun muutannoo agayona qabuun jechuun ummani marfama keessa jiru ka godina tokko keessa jiru humna kana jala dhaabbatee angayona ka akeekisaani akka milkaa'in godhe ummata walloo qofadha kanarraa kanafe humnoonni kunneen bakkeewwan garaa garaatti akeeka weerara lafaa milkeessanii jiran tokko tigraayitti lafa walqaayitii fi raayyaa jedhamu dhuunfatanii jiran by the way lafa walqaayitii jedhamu kanaanno tigraay west tigraay kajeran ummata miileena tokko caalu rabuqisani qabiyya amaara godani jira yero amma raayya kibba tigraay kajeramo dunfatani jira oromiya lita keessatti aanale heddu werran qabatani ummata buqisani jiran aanale kanneen akka kiramu gidda ayana amuru amammo yuhungara bodatin kaasa gara aanale digdama kantan liyu warada yokini mo aana adda amaara jechudan petitioni mallatte saati chu سلال الله انا دراجه چودن دنيا ويرني امته بوكي ساتجرو انا ليك كم بيبيت ورجار سو دغم هدا بو ابو تهجرمل ابيچو دبلته توتوكا ولرانا بنغوچاتي كجرم شوابا كيسات بكه منستري مومي امته اورمي ارا بكبو انجدمان وليت قوانيت دوبرتين توكو كدوبتا زورت انو ما بوست جنمو كيسات گندوت هدو ان رچالا گندوت انا بوست غرا گندوت افرتمي هوي قبا gara caalaa humnoota kanneen dhuunfatamanii jiranii jettee jirti dubartiin sun aanaa fanta boosate jechuun fantaallee akkasii gandoota hedduu jechuun idaamni waan kanaa maalidha humnoonni amaaraa karoora weerara lafaa oromiyaa dabalatee tigraay dabalatee dhaqee beenishaangul gumuz qabatanii jiran akka pilaan ee riistii amaaraa yookiin qabiyyee amaaraa jedhan lixa oromiyaa lafa shawaa kibba tigraay fi lixa tigraay dhuunfachuu by the way lixa tigraay waan dhuunfataniif daangaan isaanii amma ka hirarran jirre naannoon amaaraa amma mootummaa eritiraa wajjin wal daangessaa jira by the way kana kan gochaa jirummoo mootummaa biyya amadiidha hidhattooti faannoo lixa tigraay jiran ka koloneel dammaqaadhaan doogganaman mootummaa biyya amaniin kan hoogganamaa jiran by the way koloneel dammaqaa mootummaa biyya lolaan jiru west tigraay keessatti bulchaadha tigaafatamaa nageenyaatti immoo maal jedhamaa jira
So humnoonni amaaraa kaoora weerara lafaa jedhan milkeeffataa akka jiran gowwaan oromiyaa keessa jiru jara sararee baruutu irra jiraata baay'ee sirriitti beekuudha warra finfinnee keessa teessanii haala oromiyaan jiru keessa jiru beekuun barbaan dhaga'uun feene kana dhagaa dirqamaanis ta'u dhagaa salphaatti kan ilaalaa jirtan yoo taate kun gowwummaadha lafa Tigraay kan humnoonni kunneen dhuunfataman rifireendamii irratti gaggeessina jedhee ministeri muummee paarlaamaatti dubbachuu ga'ee jira. By the way wanti tokko kan hubatama qabu lafti amma West Tigraay jedhamu yookiin Little Tigraay kuni waliigaltee dhukaasa dhaabuu kan Pretoriyaa keessatti lafa falmii jedhameeti kan kaame lafa Tigraay hin jedhamu contested area jedhamu. Contested area jechuun lafa falmiiti akkaataa heeraatiin furmaata argatu heera gubbaatti hiiki garaagaraa kennamaafii jira. Contested area lafa weeraraan namni miiliyoona tokko irraa buqqa'e contested area yookiin lafa falmisiisaadha jedhamee yoo himamu boru lafti oromiyaa maal ta'uu akka danda'u amma lixa oromiyaa weeraraan nama kumaatamaan irraa buqqisanii yoo qabatan boru gaafa olii galtee yookiin immoo dhukaasi dhaabbatee mariitti seennu contested area jedhamaa jechuudha lafa falmisiisaa jedhamaa jechuudha. Tigraay irraa wanni barachuu dandeenyu kanadha gowwaan oromoo kan oromoo bulchaa jiru kan mootummaa naannoo oromiyaa tufe hin jedhu caffee oromiyaati qaama raawwachiisaa qaama hojii garaagaraa maqaan kennamee fi maqaan eebbaa kana hubachuutu irra jiraata. Lixa oromiyaatti immoo aanaalee amma piitishiniin irratti mallatteeffamaa jiru yoo laalta baay'ee si ajaa'ibu. Bamiraab oromiyaa la amaaraa liyyuu waradaa yemaa malkachaa firmaa jedhame aanaalee 20 kan appilaayi gochaa jiran borganama gaafa lolli naannoo amaaraa keessaa dhaabbate contested area jedhame lafa falmiisocha jedhame akkaataa heeraatiin hiiki yettaa kennamu rifirandamii irratti haa gaggeeffamu jedhama ministeri muummee inni Tigraay irratti West Tigraay jedhamu. Daangaan Tigraay heera naannoo Tigraay irrattis heera naannoo Amaaraa irrattis baay'ee ifa bara. Tigraay lixaanee eenyuun akka wal daangeessitu Amaarti gara kaabaan yookiin immoo gara walqaayitiin eenyuun akka wal daangeessu raayyaatiin eessa daangaansaa akka ta'e heera naannolee lamaanii keessa jira. Dhufee garuu Pretoriyaa gubbaatti lafa falmisiisaa jedhamee jira. Kanaaf taa'aa jira jechuun lafti Oromiyaas. Sochiin gareen milishaa faannoo gochaa jiru darbee immoo ejjennoon isaan oromiyaa irratti qabatanii jiran kun kan qofaa isaaniitti harkaanfachiisaa jiran akka hin taane ifatti beekamaadha. Humni mootummaa federaalaa jedhamu gocha kana dhaabsisuudhaaf fedhii hin qabu. Inumaayyuu harka lafa jalaatiin kan deeggaru isaanuma akka ta'eedha kan argaati jiru. Caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa qaamni jedhamu silaa qaamni daangaa Oromiyaa tiksuuf nageenya uummata daangaa irra jirus uummata naannichaa eegsisuudhaaf abbummaadhaan. Adda durummaadhaan gaafatamne irra jirus caasaan isaallee sochii garee milishaa faannoo kana deeggaraa jira. Wanni darraatti taa'aa jiru isa kana darraatti humni kun daangaa dhumarraa ce'ee dhufee qofa gocha kana raawwataa jiru badiisa kana raawwataa jiru qe'ee sana kan balleessaa jiru qaama caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa aanaa sanarra jiru waliin ta'eeti. Isaanidha kan deeggaraa jiru. Isaanidha caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee darraan naannoo Amaaraatti akka cittuu fi deeggaraa jira jechuudha. Kana jechuun. Akkamitti akka ibsamu namaaf hin galu wanni kun waan baay'ee daangaa darbeedha kan fakkaatu sochiin garee kanaa ammam garamitti akka deemaa jiru egaa wanni wallaggaa walqabate gaaffii isaan dhiyeessaa jiran kanarraa arguun ni danda'ama. Humni finxaaleeyyii kun godinaalee wallaggaa arfan keessatti aanaalee 20 ta'an irratti. Zoonii addaa naannoo Amaaraa jechuun godina addaa naannoo Amaaraa jedhee aanaalee 20 kana keessatti kileemii dhiheessaati jechuudha. Aanaalee 20 kana walitti qabnee mi'iraab Oromiyaa yookaan bawallaggaa liyyuu Amaaraa zoon jenneeti bulchina jechuudhaan gaaffii pitiishinii dhiheeffataa jira. Aanaalee kanneen maqaa tuttuquudhaaf Giddaa Ayyaanaa, Limmuu, Kiiramuu, Guutoo Giddaa, Diggaa, Jaardagaa Jaartee, Amuruu Waradaa, Dangoroo Abee Dangoroo jechuudha. Gudayyaa Biilaa, Eebantuu, Sibuu Siree, Saasiggaa waan si ajaa'ibu keessa godinaalee wallagga baaforroo guduruu keessaa ala ba'anii gara lixaattis deemanii Anfilloo, Gimbii, Gobbuu Sayyoo, Waayyuu Tuqaa, Leeqaa Dullachaa, Billoo Boshee, Baabboo Gambeel, Ayira Gullisoo aanaalee kana hundumaa keessatti.
هم في اللون جنب إلا ولدانج سبارة كلا ولدانج إنسا ولدانج لتأكيسا صدر كا كانت أفجوك أنا فكرت كابتنني أكسان سوتشوني تاسي ساعات كان جرود إمي ويرر دانجا أرميت ألسا ولرت لالو في أككو ساعات لالو كون يروك على سجع فين كون كيرام هرتي كا ومني قلشو ومني جنبي ومني كرا هم في اللون كان مد دوون كونينجا فيلم كونين رتري هاتاجران كون أسوأ ألسى لالود أباده، خليس سيرول لغيره لامود، أرسينو سوأ ألسى لالود أباده، أو غربرا أسوأ ألسى لالود أباده، هذا صدر كأنتي ونكم ببلته توفينا ما كنا جو كيروموتين على تجاره هي يادو، ونني ولغت خليس تاتوري هذا شواط تاجر شواك أبصال عليه، درر أكان سامبل ليس تران أو خليس كيرامو منجا تران هذا درر بالليس أجرن، ورهار درر بالليس أجرن. بور أرسي كي يستطيع أجعل نيجر already بور ميت أرى يكالي يسرين قد يوني تطورن أرسي شركة كي يستطيع وني أجعل ميجر وهو الفكاتو إدوه هندما يك أقبل أفجراج تشور جركوني موك أفاساني ديما هنجران ديجر سكام موتوما إفتح كباجو ساني لكاني أرجعتي جرو رومان توفيسينا كي يستطيع أرجعه يبيكني كيس مساعد كان جرو أن توفي كان كيس أكملت بانا ونكون أكملتني كرات ديبيا ونجر ون أجمعني قدرنا تفكحت ما سوق جرا مجاني أفعل لفي دالبب دبي مجاني أف أرب جباتهم جباتي كمساي دالبب رارغتا أنا بيرتشون نما أبليس أب نبرة تما بيرتشون نما أدوال تلفين كمني علم وعي وماتوي تشو علم وعي دلتشون so أدو مجانا با إما تجرو نمي خافان جبا خجر إبرات الوفسونين تعرفوا ده تاجر أم أرمي خيسة ونديه مجرا فانهم بفهم غريني زيونيس موفمنت جارا قلنا تغلب فخيسة تي وريان ما جوش خونين لفيلا ف فلسطين أكتوك قبب قبته جيم فلسطين أم كأمة تبوس وجر خام وهم الفكاهة ده لقوف ده أبرا أبرا فيب صوفيا لجر لفتة تغراي توني دان غان تغراي كبانيسا لتانيس ونديران كونستوشيني قبب جرا وعشان يندرو اللي إيسك بول درجة جسم كأوي كبتلو ليسي خا إين كان ألا تلينين بيخاجتشو يا وران عندورا ينامون بيخاجتشو زل لفمتن تلوفاني سيم فلماني غافت جبات جندا قوتو والجاي بريتوريا فرر لفلمي جد أني فلمي خي جلاجتشو سو أوروميان صدر كسوني ديه مجاز لفتم يوم ما كده خون ولا يوم فجوا فجوا بعيو أبي فتانين غورة تانية شو ولا برام فالي سلالين غورة تاني ديو سنا موكر بورنا تلاقو جد نجيل ورانا فخي زل ولا مارا هذا كسي تلاقو جد سو everywhere بكوندت فلمي تجنان أكم بيتو غا فتفان جباتي ساعتي أبمان تنال وغا واني جري ففان جباتي متى جباتي قوي قباتي ومن قباتي نال قبين نبا فيتي ويرارتي فلتشو دنديتا خايون غاري تنال قردو نكمري ونا نجيري تجال قبا دانغا أوروميا وانيسين سامتو فلافا قبين أوروميا لفتنا قبين قبا قبين لف أوروميا بوتاتشوف لف أوروميا بوتاتشوف ينات استراتيجي قوان تاتي ف أوروميا ومفتشو برباد لميسو أنغو سديسو نجبورو مرقبت ونخون سدينو نما أورومو تاي موتوما تاي خموتوما مرمولين لالت أورومو جيبين نان سيبلت جنة تايف سنجالتو دانغ أوروميا ويرا روف رمنان دانغان أوروميا أوروميان تنوون دات تسديان سو أنغو موتوما فموت إميسا قدية واني نام فانو لولو جروف بليف تونوت موتوما واني فانو ولولو في جروف برجو مارات كيلو جدان سو وامكا دانيف كوف مالي هذا فانو نوروميا ويرتا بفي لا فوروميا تناكما تيغراتوم فلميتو من اللين قبتي بولشيتي غاري بلزغنا غاري اغسمرا ديما وني قبدنا تنفكاتو جيب بورومو رغودان اغوميا بي اورومو جيب برلين اورومو جيب بورومو سياسا فيتفايدا موري سياسا اورومو اورومو سياسا فيتفايدا مال اورومو ركدي من قبل ولمان بينا هندي قالا ونينا مجايبا عليلام سلالي خيستي راوتم خنا والقبتي بولشانا ندرا الباچو الى ماريا الباچو سروم زبدي ما كان كنت ولشي زافنا جيني اديچا ركون جراچو مي وان كان رفقو ستيجرا قندالتوتي ايد سلاله خون كيزو ما حغم درا فانور قبتني وساني وفانو ولي نوجتني رددي من كومي نغان جيت دغامتي لا فروميا دو سامو مجرتو ادونا مي اباف سديتام قال قبا مي منبروم سخيزت ايران سامو خان بيس غافتا مجرو اوري نغان غسام مي دجرو مالم وني ندوس خميديا دوبچو دندني وني دا ولنا من غافا تشيفتو يجو سو الكان الكم وتما ويا ويا موتوما الكان الكان غري فانو تاولين رجتو ثاني تشكك قبال خان انديمنان اوروميان ركوهم توف تنقال سات لموف ديمس جدا وانر بوف تنر بوسا جندا خنكي زبانا نملي كينيا كاندي اوف شوادون قبني موتوما نانو اورومياس موتوما فيدرالاس غري فانو كان ارك رقبتي تومسافي جربايدي افاتي شواليتا كيسات انالي اكدانو كيسات شني ورانا جدي قنامبولا لالتوتا اماراتان
Kopsum nisani la fasantai nano amaratinile kawalin dangesine aka nano amaratu dachise akan jenne hidachise ummat oromo kay hesab isatu do gato ko lama dura gabasati katur shawalita kesetechu shawalita anale nano amarati wal dangesine kesat amma shirka arsi kesatti mande waran bilsumati oromo ti jedame anan dalato ta amara idachisuran ummat oromo dugugati kanjira lafakar rayut laftikar rayufi boset man e warana bilsuma oromoti wanta e jedameti kani ummata jumla ne fita buqisa gandota we arsisa jiru yechu bulchis motumana no oromia motuman federala darani swa wal fakata gandota bifasan ambarbada angezat qae jollesan eti jedameti kambarbada jiru ani qabatama wana naga jiru fi defanno qabatama lafsan ragata jiru mootummaan abiy ahmed qabiyyee amaaraa deebisuudhaaf hojjeta waan jirunatti fakkaataan qabatamaa waan argaa jiran anji jala saree ummanni keenya kan baruu qabu mootummaan kun qabiyyee amaaraa deebisuudhaaf waan hojjetu gaarummaan qabu hojiinsa hojii manaa godhate waan dalagaa jirudha amma biraanu juulaa fiild maarshaal nu itoophiyaawidha jechaa turan engadda waan sabboonummaa sabaa jedhamu injaalannu kanarratti lolaa qabsaa jirraa jedhaati kan ture engadda waraanni keenya waraana Itoophiyaawidha. So gareen kun garee Itoophiyaawidha. Sabboonummaa Oromoo waan jedhamu waan eenyummaa Oromoo leellisu hundisaa diina Itoophiyaati baduu qaba jedhame uummata Oromoo irrattis. Garee waraana bilisummaa Oromoo garee kana yoo lolu arginee bardiroonidhaan aleellaan irratti raawwatamee jira darraa keessatti. So mootummaa kanaa fi faannoo giddu garaarummaan tokkollee hin jiru akka muraa goommanaatti fudhadhaa walqixa jirra. Darraa wajji waan wal qabatu. Darraa wanni adda godhu bakka biraarraa waan walootti deemaa jiru wal fakkaata baay'ee hawaasi naannaa darraa keessa jiru hawaasa musliimaati. So yeroo ramadaanaa eeggatanii aleellaa isaanii irratti banu isaaniiti. Ummanni darraa keessa jiraatu immoo dhalattoota amaaraa fi dhalattoota oromooti. Kun rakkoon qabu. Bulchiinsi aanichaas dhalattoota saba lamaanii irraa ijaarame. Kunis rakkoon qabu. Rakkoon ka jirtu caasaan mootummaa addatti garee finxaaleessaa hidhachiisee koree. Darraa deebisiisu hidhachiisee tumsee uummata Oromoo aanicha keessa buqqisaa yeroo jiru rakkoo. Kana mootummaan naannoo Oromiyaa jiru yoo dhuguma dhukkubsa ta'e yoo waa'een Oromoo isa galche waa'een daangaa Oromiyaa isa laallata yoo ta'e dammaqee dhaabsisuu caasaa sana likkiitti galchuutu irra jiraata baay'ee. So Oromiyaan Shimallis Abdiisaa bulchaa jirtu aanaalee 20 naannoo Amaaraa fi bulchiinsi hidhattooti faannoo kileem godhan kanaan alamo darraadhaan alamo fantaalee boosatiin alamo. Mooshi mallisi Oromiyaan inni bulchaa jiru tamidha. Kana gaaffin mootummaan naannoo Oromiyaa deebisuu qabu. Gaaffin garee kana daangaa hin qabu. Kalees jechuunis waggaa 5-4 baranaa aanaa darraadha kan isaan gaafataa turan. Darraan kana maaraati jechaa turan. Har'a gaaffin kun gara hidha bu'aa booteef dagan feettis babal'ataati kan jiru. Kan keenya jechaa jira. Abbichuuf nyaa kanneen birootis hin babal'ata. Waggaa 3-4 dura kiiramuun kan keenya. Angargama lagaan gargami kan keenyadha jedhaniiti kan isaan gaafataa turan. Har'a qellee wallaggaa iyyuu kileem gochaa jira gareen kun hanfilloo iyyuu, gimbii iyyuu, ayira gullisoo iyyuu, baaboo gammeel iyyuu. Kun tuffii daangaa darbedha. Baay'ee tuffii daangaa darbedhaan uummata Oromoo maaltu sadarkaa kanatti tuffachiisee wanna jedhu hundumtiyyuu dhaabbatee of ilaaluu danda'u sirra jiraata. Hundaa ol. Gareen kun garee qaama aangoorra jirtuun deeggaramtu ta'uun uummata Oromoo tuffii kanaaf saaxilee kan jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa kan sila nageenya Oromiyaa nageenya uummata naannichaa eega jedhame waa'ee uummatichaa irraa dhimma tokko kan hin qabne ta'u tibbana awwaluu abdii faayifatti ba'anii dubbataati kan isaan turan. Humni kamuu kallattii kamiin haa dhufu Finfinnee seenuudhaaf hin danda'uudhaan. Karoorri isaanii kaayyoon isaanii Finfinnee fi aangoo araat kiiloo sana tiksuu qofaadha jechuudha. Kanaanachi nagaan waa'ee uummata darraa nagaan waa'ee uummata kiiramu giddaa ayyaanaa nagaan waa'ee uummata aanaa sirkaa iddoowwan biroo warra mootummaa naannoo Oromiyaa jedhaman kana hin ilaallatu jechuudha. Nu ilaallatu akka jechuuti wanni fakkaatu. Kana dhagaa kan uummata kana tuffachiisee darbee warri nama duguugan har'a kaleessa warri nama duguugaa turan magaalaa angarguuteetti taateedhuma tibbana ta'e kan eeggadda sirraa dubbataa turre kaasuudhumaaf akka fakkeenyaatti ammallee naa bilbilaa turan dhaguun istuudiyoo seene namoonni waggaa darbe
والإجارني في التعليين والإجارني نموت إبوتاني دوغوغاني بوسونا سينان حرموت مانا نورمياك آمني جدام جار سترغي جار سمان أنكراتي خطاتي وانا كيسن تديبي آجري وانا تديبي ساتر ومني حليلا سنرا فيك إيسا رابوك حر أنغ حراتي كيسا تديبي نكنجر إني أجيزو قد أتامي غرق إيت تديبي إني دو الراحف حق حرات اللي كيسا أبي magara gara gara da kan argaata jiru wonni ta ajiru bi faqindaa ni da kan ta ajiru oromon kan ratti demma ko to rajirata yero ummanni namni dibito ko sadde tami jaa diinan ukkan fami ugurame ta utti akamtini da kan callise wole ratti laalu manni kun yero qeen ummata kana ganama galgal barbada utti yero le deeman sad mutti akamtini da kan callisne wole ratti ilal callisne kale sakira mutti mulate harda an fillo qaqabe jira kawalla gatti mulate shirka qaqabete jira arsi qaqabete jira boranase jalqabani rujette iddo wambros kawallo rattes kan jalqabe shaas qaqabete jira iddo hunduma ayu qaqabu daf jira gaafin jira kana danga hinqab akkanne danga hinqab ne tokko lama narga jira ya khayo ngare tana inne jira khan barchuma khan danga romia samu khayo danda romo ballesu khandra romo dammaqa indof jiban dam want dammaq dum fakka romo gudura fu jirti namiga fa agana jabate rafammo لفما اتدلتكما ور فلسطين خلفهم في ابو دنداخ وان باي قدنا مع كساتي موتما جرا قام بكنو دانغ خيتسجر وني دني ذا تشوك قوسا 4 كيلو وان دبرت غريم بلتغنا 4 كيلو لو تروفن برباكاتشن اولت بيكوز اكا ور تيغراي خوتن اون قبضم ادو سلا دوفان 4 كيلو لي مرسني نما غاميت كاوي غبتو سين يا كيسجرو ام بين 4 كيلو سينو دا they will do it مكان يو اكاتا ما ديما جران كاناني يا روميا چابسني دان روميا ساما حتى انت 4 كيلو وان تاتيف كيلومتر دي برر دراجو كيلومتر دي بتا كورجنتا ابيچو كيلومتر دي بتا radiasi kilometer di paratti kallo la jiram ya kafita jiram kilometer mo am anale akka dabrilibanos echuni fiche dan asit gara sala finfinetti anale kandenitti danga baye di hokabu am gadami abata kle kan jiram ka dabrilibanos danga oromia fi amara rajal la fa oromia ke sa jiratu male finfinetti od am la fa lo la fi mijatu e na darbe nanno sanat talelam banamu dagen ture ida toti kunne so والله في فينجرو افان في فينجرو اتش برباده تسو اوكي وججب دو اكا اولونا راكيلو لتيكس وكندندني تيمو برباش اتش يا رات كيلو نغودو راكيلو رانديمم نو ونغودون ديمم ديمو رومياتي اورومو نغانچاله ميدامون قبو توكم ما دابني كولاچو قبن وانجر خاصو برباده توديسا خينا كومت فوف جرا اوديس لميسو غداي دافلني در بوندرات بيس غاو توك داوني ولتچا يو يا داوتو تاكينيا irren oromia media network isinta ukeisan yomille qalbida isin badun qabu amalle media kesan kana ituf sisuf wabin isin matau niubatu jenne amanna oymen mallaqantum suf filanno harka kesan jiru kesa tokko isiyada chisufena kara paypal oymen mallaqantum sun filanno kesan isasabada kuta adunya kam yu kanjiratan kana gochu dandesu yero dai qalamen challe kesatti kara paypal oymen nif mallaq ergu dandesu ademsan isinitti mukana ordufa jelqaba facebook oymen daqati hidayo kil linki paypal jettu tukasa donate oromia media network kanjedu gaditti hamma mallaqa arjo mu fetani galcha ittan saati make this on monthly basis sanduqa jedu tukasa amma mo email fi password di account paypal kesani bak isingafatutti wan isingafatu gutati gumacha yo paypal account kabachu batani mo amma kana ummachu dandesu tarkam fi hanga mallaqa gumachu fetani isingafatu sanarra yogesen donate with credit card bak jetu tukasa biyejirtan lakofsa cardi kesani fi enyuma kesan dabalate odefanno garagara isingafatu guta fite duma gucha kanatir sanduka laman chukasa dumar agree and donate jede haga malak gumachi tambakka mulisu chukas am oromia media network if arjom tanijirtu ji an arjom ofis uwa dagal tanijirtu media ke sanif irre taun ummata ke sanif sagale wanta tanif ulfada walibden danga formatin argat tanani loli khaba khwa gotane wagato kofi wada kandura dabate kharamari pretoria tin tumramsun debise jalqabu danda jed gabasi basas america kha jikhanke bay gabasi basasa america hunak jeruti walibden danga khamman tanana anno amarati fi nanno tigrajidut khesuma lit akasumas kibbe tigrajit gudamajirt dafte formatin argan tanani waligaltem pretoria tamman tana adunyan akasin fi tambat of ibba جرتخون
فائدة كل إنقاذ وانجر خاص جرح أكون بك متقبسي لغوردو سان الرول لبني بري بريتوريا ياتخيسا إمي دانغا بكوفي ديب لفتي تغراي خاقاري لاتو تمارا كسمس راية تسبيا غاري إرترافان قبامسون ديبي تاك تغرا جلغلت غاري انتغرا باللفتي غافتشة تورت موتو مام فدرالا مرد ديبين لفتان الرتي لفلمي مقا جد تخنوران لفتان الرتي ريفرندامينا كغيفة موفياد يسو الرتي أرقب غاري ندولي سباسة ومات تغرامو خيوم اللي تهون دندو لفتتين بكا ورانا درطورت أكم هيري جلو ديبو قبدل أني إيرو إيرا والفلمدران دمو مخانا أول قباتي توانو وليقلت بريتوريا الرتي تربان كنكي قدام تلي إمي دانغا هون كافمي أجندة تاو أبونيسا دوبين تنجبات تغر ورانا ديبو ستون ديتيادو جت أمتجر تابرا غلطو بقباسي انتليجنس كوميونيتي أمريكا كوني قباسة وقاتي كبركم لما في ديكدامي أفريجة شودا 2024 annual threat assessment of the US intelligence community okinimbo gabasa qoranno okisa katayin sabala kan bara kumul mafidig demi afuri hawas intelligence america nehi kudande nya fanor motini falmin qabiyen kun ga hala dunya gutu tam dimma tigray dimma ethiopia ko sontane threat one okiso dawan barakana kees akadunya tijran akamotu ma america ti gabasa kan kees atira mani jirani pdf dan ko paye jiran namni la kedu bisudan da kan dimme ethiopia la latu dimma kana ichuda falmin dan gana nule mara fi tigray yo yero dan falay narganne warana ka be ethiopia o gala maf de ma ture debi sudan da yo kinimmo debi se dalu dan da ya da jiru aske set ka era me yero gabasi kuni bay ka yero ne yero hojirra ol manu legal tet ko hasad abu pretoria qorata ma tuletti taunsa gabasi kun mustesa ka tawisa dandeisa garawaranatti debiuna mo nani cha goli hamatti debi sudan da jechu da ke kachi sejra gabasi kuni nani cha yojen region ba africa yechu da sudan unkurama yoki warana gudda ke sejirti ethiopian lola keso kutale biyetti garagaratti baballata ke sejirti muddamni guddan sabota biyatti heddu gidduti dalate tijira umatil lamile naga mudata jirule baaye yaddo da jeda gabasi kuni kanaf dimmi waligalte pretoria da tiye fanna argachu qaba sanata ubanan warani kabacho badebe dufu danda akekachi sajedu base jira waligalte pretoria iroga magamu tibana dablen garagara mosuma ethiopia tifa giji saben dabalate erga motuma gari lamanif erga da barsani jirani commitmenti pretoria tigaltanu jitti ka garorana tin debiana kan jeduda karabratin immo waligalte kana gamagamu daf kawalta jiko pese gamtan africa anga yonayu gaba san bafne suni wonno concerni guddata ejira yaddo guddata etijira so jarri sadarkani saditti waligalan hika kan qamne yokin immo murtesa kan tain commitmentin gari laman giddu ba e murtesa yokin immo sadar kabar bada mutti akkan tain wan ake kujira wali war gamta africa ibsa basu da bunsani sunis akaya do to kotti ka ejira gabasa kan kesatti e gabala kana kan la juru motuma federalati ko sheri guddan kan motuma federalati yenne hudachu dandenya referendumin lit tigray fikiba tigray kamiliono ni rabukani tagagge famu jira jira motuma federala war tigray mo tasuma kunin danda mu jira ma jeda tika jiru amalita tigray ka tiksa jiru ba je motuma abiya amadi akan duratti dubadde fanno nabiya amad ka kolonela damaka zawduti no ganamu bulchin salita tigray yokini mo nano walqaita tika jiru so motuma nabiya amad lit tigray de akheera motumat lafatigraya kantane murtese etide majra yechuda krabiratini umno humni shabia still danga tigraya dukese jira humni shabia kun ethiopia tigraya kesa kambanes motuma federalati kan irata ejru imon kunen yaddo gudda ethiopia dabres mo yaddo gudda regioni kanati yechu tindalle be fayaddo tinya ze kun amansi sada akane elalut tilmama kotinisi wa elit tigraya kun ايي فنو غا انرغنيك امامر الرايو ايفن ورو امريكا الرايو تيي فنو غا ارغتير ري يادن اين غدا هوجيرول ماولي جلتي بريتوريا اول قبتي ديموتر تجنو ملسو قبوچون ارغمان ادا امريكا كنن غام افريكا مايك هامر امباسادر مايك هامر دوباتاترن كيست واين دو بي دانغا كون يرو توقمو ينرغنين واي حاجه اومسا واي بوكاتو تبكتي ديمشو مالو كنكنتو جيرمالي
أدت specifically وأي دانغا ويرر ميجرو جركنت يفنو تجنا نيروساندو بدن أرجنة كم تان أفريقيا كم ساعتين إما كان رات كونسرني كبيرون إبسوسين مولتو ورموت ما فدرالا أديم سيساني أوسو أممنس بكت هندي بي ناني جرات ريفرندمي جيجيساني ورا هم نوتا أماراتي في ميركانيسو أكده أديم سيساني فت نمول إسا كنا مودة بي مدركو كم براتو مدول ورانسا كم براتو وكدندو إفت نجرا وايلة تغراي متى نانو تغراي في جتشو ولي قال نانو تغراي في إما جراتشو في جراتشو دابو تجتشو دا في هندن ديسا ولاساني تيني ألان ولكون نمان يوكان بي يلاتيني سولكون نمان إدعا إدوباي فرطايل تا إدعا ومشتو مات آنس إدوباي أولكا آتا إدعا إغري أمتا تغراي في إغري نانو تغراي في Midanga lit a Tigrison, Imabaye Murtis sat. Haratum not Abani, Tarich, and Lissuo canarchy for Chulafni, and the Borgaru Davis and Yotigafi Casu, Firotillo Labanusani, one half of Mitigaf of Nazani, Litabani, Mudam, Casajer and Casaban. Can have Tin Talisun and Amalsi sat at Etayada. يوم التتاع ونكون يوم غير ولا بيتش أو رافدن دعاء وانجر ورتب غيره حالا نحن تقرأ كيس تجرو تشو مرتيس حتى تمام فرماتنا رجعت تانا غيره غير ولا بيت ديمو أكدن دو دبيني إفادة كانجرت أن غيره وائل تتقرأ يوكا ولا بس هو بدان غير تتقرأ يتن مودم تشود أف ملون أوليتي والوراس إني مرة تتقي إفادة بيجتي كيس تتقلا تشو أكدن دو الحال إن كان إنسان نتركيسيسان Kesuma, sochi gochagarin milishafa no amarajat amukun. Nano amara kesatis, nano amarat an alatis rawatajru yo ilalt, or mea cases any untendra watajru yo ilalt, Benishangul gums cases any untendra watajru yo ilalt. Achumana no amara kis sabab sabla mota, ukam for manageran, oromo wolo, umata agao, umata kemantarati, gochajariku rawatajran yo ilalte, madual fit in safi wol waransa haman, sochi gare canatican in netifacatu. Cingare kanammo akkuma jalqabas dubbata ture kopa asa hinjiru callisa motummaad ande garame yokan tumsa motummaad ifattis okataattis taasifamu ande garame kan geggefam wantef ammadwol waransa fi wol labbindi guddan tokko youtube ya kesetti dubbidanga tigrayno lette ammatti onto yadde sansa sanara kanatti fakkata waljibden bosa toppa kesa full scale warinta takka waranti grafa duratin godami male agjal qabje turte bar wagumshaniyo alelango sirrat yefatta tajirt ummatti grairatti politika fi mit عليه لا قصرت يفتح قدر مرومي خيسة وان والفكاتة فانت عليهن دانجا جابسيته مرومي خيسة نم فيت وجرت خونيني بارو ريسام فيت فيت أجران كوني جولد ديكو فا كون نامبل توت فا كون نامبل توتى واي سياسة مالين بيخان كون نامبل توتى واي أرد كيلو يخا واي بلتك نامال كوب كبسو ورانو كنا جنچ على بالله شو دندا ماله جالكابا فقو جالكابي توبني تو كم ميركانا غرينا دولس باس وما ترى خان وما تتغري سينا إثيوبيا ومات بيتان كي جرات خيرته كوانتيف وانسري ونين نوفي سبون ومات وقا وماتي بي خفاكيسو مان برنجر وماتي قرأ باك إم وماتي ثاني تي والقبة الرات وان دانغ وراتين كباج لم ثاني تي والقبة الرات كوتيبو لاغو غنا موتو ما توقتاو ثاني رجنجر سينا بي خميو خيستي پرزدانتي نانو توقو كاوه قبته سيني بوسون سيني جوت سديتي بوزون كيسالولي غاري ورا ورا ولا اوجر سوك مغال خيسا بافتين بك سينا خيسا تاتين بك فور اكزامبل ادوم مرات كيلو دفاني اني بلسني برزغنا نما المانا بغدا تن تقول نغر توك بوزون سينتلولو دي سي بشوفتون امباتو يجو سو خانيو خلال تاتي ومتي تغراي دوبي نما ليت تغراي وخان كيب تغراي خود اكو الدنيا دي بغو اوجرت خان بفهم هير بيتيت انفورمات نرجع تاناني obviously ورانا سينو نساني نافو ورانا كنا مو غافز مالتا ورانا ومتو فيت دار خومت مور ومت بيتي رتي يفتو ورانا جاسا كو دنداني وران ومتي بكو فت ولنيات وانتو دندوف سودا غديو قبا خن رتي خنوا اول قبته غمتاني جي 7 جدان لين سواز جرا برامغات خن كربوسي خنان غولمنا امسا جي 7 اند برغويس اي قرمتو كوربادا باي ذا واي لولي ام ايتوبيا كيسد ماجر لولي ولي رانچين سيو يشودا في كلام موتمان أبي أحمد لولا إثيوبيا كيسا إتى فورمات بربادو فورمات أو كويتش وسي فورمات لولا ديماجر بيتيا كي غوزلافيا وكين ورانا بالكان كأكودا سجل سجل ثموتا كنالي سودا غودا تجرا وراني بالكان باي ذي ورانا كبيرة تريدا ورانا أمة جدود تريدا أمالا ورانا كنافي أمالا ورانا إثيوبيا كيسا والفكي السودان كوندال لنيتو توك
كوماندر نيتو دراني كلامي أمريكا تاي نامني جيمس ستاف ريديس جرام بلومبرغ رات براكم المافديك دامي توكو نوفمبر كيسا نموتي دايتاني دوبي سودان ديسو نوفمبر 11 كون المافديك دامي توكو بلومبرغ غوبا أدميرال جيمس نامني جرام كون واي ورانا تشوبيا كيسا ديما جروفي ورانا بالكان كودا سغال سغال تامي توكو يوغوزلافيا نتي ديغامتي والفكي سودان كولوماني توكو برسي توري وراني بالكان a series of ethnic conflict warana gosa kawalin rainchin war of independence yokinimo warana bilsuma daf godama ture insurgency yokinimo rebeltuma militancy loltuma hama biyeti kezati qamni undu kawedate gosan akata murna murnan warana genocide yokin dugugasanyi civil war yokin warana sumansi mass displacement very catastrophic warana hamatu dalat biya san kesati halya me ethiopia kesade majiru kun kezuma akitti motuman abiya amade biyetti kan ofa jiru warana balkani okil balkani kuwar kan fakkatu ethiopia kesadalu danda by the way dumati warana dunya lamafa boda isa hamada ida mera innumti darbeyu garu amala sati warana san fakkata yugoslavia warana diga ture Yugoslavia raga biyota baye dalati Croatia, Slovenia, Macedonia, Bosnia Herzegovina, Montenegro biyota jirama. Charrasani yu argachu isudan des Ethiopiani. Charra itti Yugoslavian digamte argatu isudan des. Biyota dutti di hiramu jachu. Garu wan Yugoslavia tite amalle ta ajra war kabatamadan. Warani genocide yokin dugugasanyi civil war. Warani ummata giddu. Warani bukati gudda kesu mesu ala chat jira this is balkanic am waranu balkan fakata yenne ef sudan denya namayach segara fulduratu wanni taumo kana ol yaddo gudda fidedu fedeya ya halli ethiopia ke setarga jiru wan kana ndura arginen olit heddu yadde sar akuma rede david and sineska sa jirtan halli biyettin itide ma jirtu baye yadde sala kana no qofa mitikan jecha jiru war america jecha jiru foreign policy inje chajirat intaltoni siyasa addunya yogurra qawatani fiwri dimbichilallet hundum tiyu guya guyalan himati ethiopian biye digemte ta tejirti digum si biye kana ettifufa halonni kunin dabatan tanan rakkon tigray informuta ejennan oligel temperature hojirnolu ta sirnan hojirnolu ta ejennan dubin dangani kamuta ejennan lolli oromia fi amara ke sette de majru hin dabato ta ejennan sochin fin taleyi in dabbatu ta ejennan biye sana kan digu da wonni jir akekacci sa guya guya dan media len be fagara gara tin kabatani baha journey da media len makana so monitor gochu nda ame jarama angor jir jaran kun biye bulje na jar media len so monitor godani wa heddu aragani yo so or egere biya ti fiyadu ta ani bala biye ti de muhammisun nda nda matro garu maddum ti bala kana yusan mawanta e fi ane baye abdi rahin kabu waligalan biye sana kesetti wonni ta ajiru enyoni yum fayyada jede yadon motumana biya madam makkaba aka awalu abdi jedu president tiana motumana norumi aka awalu abdi akani jedutti tare akuma soya akuma soria yokana kuma bashar al-assad damasco timarse shito atetu ngoga kudame kale damaf bultajiru kana kuma kana finfinne timarse ne finfinne nagagone finfinera aka qamni bransen qolanneshi mabul chajra najir eyadu afne sanalle hinta sanafille qarra hingabu sanafille qarra hingabu hal finfinne sejir hal finfinne fal damasco stock committee hal ethiopia fal soria stock committee sanma fille qarra hingabu so of go wamsuda bate garida worre tare hidatto ta makasani tin socho an makasani ti wan socho an if qofade galanis oromia ke seta e kan socchi fin tale yi amara de garus burgati kan kafalu daf kan jiru mota oromo qofo so hin tanennis amarre ni naga dan jirata jela muskocha kana dura da bacchu dendo zuru jirata halana no tigray fe amara sfuru da fundum ti yu kan gamala manin jiru mata an sayu ga he mata sabu dendo zuru jirata balam biyetti de majirto enyuni yuwan hangatu natin fakkaton ya practically wo margo jirro balam biyetti ni de majirto nami kalbikab khalka be dut balchu jira motuma namo khallati sirri gubajira humichi ministera na mitopedi sa africa fiyu oriwan jabdu jachu jirjedani ya yo jet hangari garu ufsobun imbarbajitu biyetti nal jajjaba khisetar gamti al jajjaban kunak tasgabawuf dubinchu ftikharana gati nak format argattu yakamtoti seirani
akka gaafataman uummata gara walitti fayyisu rakkoo jirtan bisu yaadii addunyaa hunbalinaan dhiyaachuu irratti argama. Waamtaa deefuutu waan waliigaltee Pirootooriyaa haadhiyeen kanaa magaalaa gamtaan Afrikaa godhee taansee biyyootii Group 7 jedhaman gamtaa pilaas gamtaan Awurooppaa ibsa baasanii jiru. Biyyootii G7 jedhaman kun UK, USA, Kanaadaa, Jarmanii, Itaalii, Firaans, Jaappaan wal jedhamanii gamtaa Awurooppaa dabalatee walga'iin dhiyeen kanaa Finfinnee gaggeeffamtee progressii bareeda qabaachuu haasanii hataatuuti ammoo hanqinnooti baay'eellee jiraachuu haasanii jiranii dhimmoom kanaan walqabatee qabxiilee hedduullee haasanii rikoomandi godhanii jiranii qabxiin jalqabaa DDR garee Tigraay deebisanii hiikachiisanii deebisanii ijaaruu walqabatee ujiinii cimtuu barbaachisu waan jedhe haasee jiranii warra sababa lolaatiin buqqee deebisanii dhaabuun barbaachisa waan jedhe haasee jiraa haqii yeroo coomsaatiif gaafatamii waraan keessa godham jiraachuu akka bullee haasanii jiruu nagaan qabatamaan kee deebiin qabne kaaba Itoophiyaa kanatti akka bu'u sodaan amma waraanii sababa daangaa marsalammeessuuf ka'uu danda'a jedhamu kun hafee nagaan qabatamaan deebi'e biddee akka hin bobeen godhu ta'uu qabu waan jedhallee haasanii jiru. Hammalee gareen gamtaa Afrikaa irra argamtee Monitor Verification and Complaint Mission jedhamu gareen waan kan hordoftu hojiisii babal'isu qabdu waan jedhan kaasanii jiru. Dhumirratti ammoo Itoophiyaa bakka gargaaru. Dubbii waan jabaachaa jirtuuf lolli Oromiyaa fi Amaaraa keessa godhamuu jiru furmaata argachuu qaba jedhanii jiru biyyootii G7 akkasumas gamtaa Awurooppaa dabalatee waan hirbuuftanii yoo qabaatan carraa sanii kennaa ammoo waan hirbuuftanii yoo qabaatan asumatti goolabnaa odeessaaleen keenya guyyaadhaa aganuma waan nu daawwattaniif galata qabdu sanbaddii qe'ee sa'aatii isaa wal sitachaanaa agarsiisa nagaatti.